Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaanaliin keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Vootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Tole, mata dureen keenya har'aa waa'ee maqaa bakka shanitti addaan hirree ilaaluudha. Tole, mata dureen keenya har'aa maqaa bakka shanitti addaan hirree ilaaluudha. Tole, waa'ee gosoota maqaatii. Isaanis maali? Bakka shanitti addaan hirree ilaaluudha. Tole, maqaa dhuunfaan jira. Tole, maqaa gamtaan jira. Maqaa diimshaashaan jira. Maqaa killayyaan jira. Tole, hedduu jira. Isaan shantu jira. Isaan bakka shanan sanaa addaan hirree ilaaluudha. Tole, fakkeenyaaf maqaa dhuunfaa caalaa. Maqaa dhuunfaa tole, caaltuu, eebbisee. Tole, gaaddisaa, caalaa, caaltuu, abdiisaa. Tole, ejersa, finfinnee, oromiyaa, Itoophiyaa, yuunivarsiitii Adaamaa jennee maal jechuudha? Isaan kun maqaa dhuunfaa. Tole, maqaa dhuunfaati. Caalaa, caaltuu, abdiisaa, ejersa, finfinnee, oromiyaa, Itoophiyaa, yuunivarsiitii Adaamaa. Tole, hedduu isaanii isaan kun maqaa dhuunfaati. Tole, maqaa gamtaa kan jennu immoo maqaa fakkeenyaaf maqaa waliin tole kan immoo kan waliin ittiin jedhan. Fakkeenyaaf haadha. Tole, haadha gaafa jennu maqaa waliin tole haadha. Harree tole, isaan kun maal jennaani maqaa waliin yookaan immoo maqaa waliin ittiin dhaaman tole. Maqaa dhuunfaarraa kan isa adda baasumaan maqaa gamtaa jechuun maqaa gamtaadhaan. Maqaa gamtaa yookaan immoo maqaa waliin tole waliin jechuudha. Fakkeenyaaf haadha gaafa jennu maal ta'a? Haadha. Tole. Akka waliigalaatti yookaan immoo haadha jennaa. Harree gaafa jennu maal ta'a? Harreen maanni akka waliigalaatti harree jenna tole. Lamas ta'uu danda'a sadis ta'uu inni baay'ina ibsa malee. Harree gaafa jennu maal ta'a? Akka waliigalaatti yookaan immoo maqaa gamtaati. Tole, maqaa gamtaa inni fudhanna. Harree, saree. Tole, saree, adurree, nama. Akka waliigalaatti yookaan immoo akka maqaa waliin tole nama, farda, gaangee. Tole, isaan hedduudha. Tole, isaan kun maqaa gamtaadha. Maqaa gamtaadha. Tole, garaagarummaa isaanii asirratti hubachaa deemtu. Maqaa dhuunfaan yookaan immoo namni moggasa yookaan dhuunfaadhaan kan ittiin waamamudha. Tole, gamtaa jechuun immoo waliin. Tole, maqaa waliin kan ittiin moggaafamu kan ittiin waamamudha jechuudha. Maqaa dhuunfaan fakkeenyaaf caalaa, caaltuu, abdiisaa, ejersa, finfinnee, oromiyaa, Itoophiyaa. Tole, yuunivarsiitii Adaamaa hedduu isaanii maanni isaan kun maqaa dhuunfaati. Kun immoo maqaalee gamtaa kan jennu immoo maqaalee waliinidha. Tole, maqaalee waliin qabanidha. Maqaalee waliin qabanidha. Haadha gaafa jennu akka waliigalaatti. Haadha. Harree, saree, adurree, nama, farda, gaangee. Tole, isaan kun maanni maqaa gamtaati. Maqaa gamtaati. Haadha, harree, saree, adurree, nama, farda, gaangee. Isaan kun maanni maqaa akka gamtaadhaan tu'amu. Tole, akka maqaa gamtaadhaan tu'amu moggaasamudha. Isaan kun maal jennaani maqaa gamtaa jennaan. Tole, maqaa gamtaa. Asirratti maqaa dhuunfaa fi maqaa gamtaa wal biratti qabne kan ilaalle. Tole, maqaa dhuunfaa fi maqaa gamtaa. Maqaan killayyaa, maqaan dimishaasha yookaan immoo maqaa tole killayyaa kan jenniini. Isaan immoo itti aansuudhaan ilaalla. Tole, dhaggeeffadha. Tole, itti fufnee jirra. Maqaa bakka shanitti addaan hirree ilaaluudha. Jalqaba keessaa maqaa dhuunfaadhaa fi maqaa gamtaa ilaalleerra. Amma immoo itti aansuudhaan waa sadii ilaalla. Tole, asirratti maanni maqaa diimshaashaa. Tole, akka waliigala maqaa diimshaashaa, maqaa meeshaa yookaan immoo moggasa meeshaa yookaan immoo maqaa meeshaalee yookaan immoo maqaa meeshaa jennaan. Tole, maqaa meeshaa ittiin moggaafnudha. Tole, maqaalee killayyaa. Maqaalee killayyaa. Tole, isaan kun maqaa bakka shanitti kan jenni isaan maanni jalqabni isaa maqaa dhuunfaadhaa, maqaa gamtaadhaa.
maqaa dimishaashaa, maqaa meeshaadhaa, maqaalee killayyaati. Tole isaan kun maanni maqaalee dhuunfaa, maqaalee gamtaa, maqaalee dimishaashaa, maqaalee meeshaa, maqaalee killayyaa jechuudha. Tole as keessa maqaa dhuunfaadhaa fi maqaa gamtaa ilaalleerraa. Taasisuudhaan maqaa dimishaashaati kan ilaallu maqaa dimishaashaati. Dimishaashumatti maal jennaa fakkeenyaaf maqaa dimishaashaa uummata gaafa jennu maal ta'a maqaa dimishaashaa tole akka walii galatti dimishaasha tole maqaa maaliiti dimishaashaati. Uummata tole bineensa gaafa jennu maal ta'a dimishaasha tole bineensa. Waaldaa tole waaldaa gaafa jennu maal ta'a maqaa dimishaashaati. Waaldaa horii tole koree isaan kun maanni maqaa dimishaasha tole koree. Muka dimishaasha tole muka. Tulluu tole hora isaan kun maanni maqaa dimishaashaati. Maqaa meeshaa kan jennu immoo maqaa meeshaa barcuma, minjaala, qalama, qubeessaa, soofaa, kitaaba tole konkolaataa, doonii tole. Tolesh maqaalee killayyaa kan jennu maal ta'a? Maqaalee killayyaa. Isaan maal gowwummaa tole gowwummaa. Isaan kun maal maqaalee killayyaa tole gowwummaa, maalummaa, hayyummaa, doofummaa, abshaalummaa, gootummaa, beekumsa, sooromsuu. Isaan kun maal maqaalee killayyaati. Jalqaba irratti maqaa dhuunfaa namni kan ittiin dhuunfaan ta'aman Caalaa, Caaltuu, Abdiisaa, Ejersaa, Finfinnee, Oromiyaa, Itoophiyaa inni irraa. Tole maqaalee gamtaan immoo haadha, harree, saree, adurree, nama, farda, gaangee fa'aa inni irraa miti. Isaan kun maal ta'a maqaalee gamtaadha. Maqaalee dimishaasha kan jennu immoo dimishaashumatti yookaan immoo maqaalee dimishaasha kan jennuun uummata yoo jennee tole uummata. Bineensa tole bineensa. Waaldaa, horii, koree, muka, tulluu, hora. Kun maanni maqaa dimishaasha tole dimishaasha. Kanaan dura ilaalee natti fakkaata maqaa dimishaasha. Maqaa meeshaa kan jennuun immoo maqaa meeshaaleen wantoonni ittiin moggaafnu yookaan immoo ittiin waamnudha. Barcuma, minjaala, qalama, qubeessaa, soofaa, kitaaba, konkolaataa, doonii. Isaan kun maanni maqaa meeshaati. Maqaalee killayyaa kan jennu immoo maal ibsu? Gowwummaa, tole gowwummaa, maalummaa, hayyummaa, doofummaa, abshaalummaa, gootummaa, beekumsa, sooromsu. Tole isaan kun maanni maqaalee killayyaati. Maqaan bakka shanitti addaan hirree ilaalu kan jennus ilaalleerra. Isaan maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa, maqaa dimishaashaa, maqaa meeshaa, maqaa killayyaa jennet bakka shanitti addaan hirree waan isaan fakkaatan ilaalleerra. Tole barnoonni keenyaa kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa deemana.